Bakka laphee as iddoo kana laphee koo iddoo kana na dhukkubee anta. Al tokko tokko koo kolfati kofaltu kolfa kolfa takkaan kofalle faa kofaltaan baay'ee naachuraan. Nama laphee qulqulluu qabu tokko kana kolfaam. Marsuu ani 100% chuu jireenya kee keessa guutuu qoosaa akkasii qoostee hin beektati. Ati koo laphee kee qulqulluudha kanaafiim. Girrigirrii sana hunda keessa teessee naayini waan sitti. Indeed, and that's how cool. That's life, my brother. Yeah, but that's it's life, by the. On to. Garma mutola kuno. Kuna dako. Is such a tante downtown ida? Of course, nabze. Yeah, I was in downtown. Ikani bansa kasam. Garumon sa kas to aman thani to mo. Yes, aksi ma mal percentage difference of aksi ma aksi dinju. 911. 911 akkamiin akka horataa ishee maacheettu tuqxeetu kaansileettaan akwaarratu irratti immoo goobaziidha barteetta akwaarratu akwaarratummaan dandeenya itti bobinaanis itti waan itti bubna akwaarratu immoo goobaziidha foonaadha laaltanii sinitti hin tolle taanaan akwaarratu irratti goobaziidha hin jirtuun bakka komedii isa biyya namaan jirataati miti. Sitta akwaarratu maaliin akwaarrata? Inas carrastanii dhala. Inas carrastanii jedhaniitti siin qofatu bara. Gaayis taaf godhaa. Nummaa jalqabnaan akwaarratu hin beennu. Maalii kun akwaarratanii biyya manaa jira. Itti fakkaarrata immoo biyyee saamaraa ta'a. Gaayis taaf godhaa. 911. Hoolii wal simaa taate amma Oromoon qenee kana beeku. Zafan 911 miilu zafan ikkaffataan. በጣም በቃ 911 ነው ይሄ በደንብ እንደ ኑሆ ጎበና ሆነ ከሱ ጋር አክት አድርጋለ 911 ምናምን ይያልክ ቤት ውስጥ ወክ ያደረክ ማለት ነው የውነት ፊል ያደረከው ናት አው ለምሳሌ ናቲ ያሚኒ ሀደ ኢልማንቲ ያሚሎ ፓርት ላይ እንደዚህ ያለ ናቲ ያሚኒ አንገበከት ነው አንገበከምት እንዴ ግጥሚ መላን ገፈደማል እ አንገበከት አን ፕሬዝዳንቲን አንታ ሞንተው ማል ጋፊ ቀብደ አንታ ተመለ እና ማልብ ነቀጣ ተር ያንገፈ ቀገፈ ነው ማንም ይቀጣ ራቼኮ እንተዝናና ነን እን በርቅጥ ለኪ ቢየት ጋፈን ገሉ ዘመለ አሲት ቢየውር ማከስት ዲዚ ጋር እንተው በቃ ከስታናን ሽቶ ናፊ ዲኮት ዱባይ ራ ሲፈምብደ ነማ መቀዶ ሽቶ ናፊ ዲበናት ኤርፖርት ይረት ብቻ ቀረ ተከነን ጋፈን መለ አፉሽን እንደንዳሙ የምኩደንት እንዴ አቲማ መንግስቲ ምንት ላኪ አንተ ከናንጂሮ በናት ሞትማኒ ቱዋና ፈቲ ዋበለይስን መቀጣጫ ነው የሚያረገን ተጠንቀቀን ስለምንኖር ነው እንጂ ማስተማሪያ ነው የሚያደርጉን እንዲያው ምነቴ ነው መነገር የለም እንደዚህ አይደል አኒ ባይዜ አኒ ኦማቶ ኮምበለይሱ ገሩአናን ረኪሳ ዳነት ኮምባይዜ አናፈቲ ቱ ሴራ ጨብስኔ ጋሪን ተውኑ ሴራ ኤግኔ ኑ አባብያቲ በከም ሴራ ጨብስና ድርቀም ነሚኑ ራስ ሄራ ባረቹ ቀባ እንዴ ድርቀም መለይ ፈከኝታን ፈከኝታው ቀምና ሄራ ባርሲ ሱዳን ከበቺ ሱዳን አባቢዩ ማቲን ድርቀም አናፍስ ቶቪዲ ኮቶ አሮ ማኒሳ አማቂጣቲን ከሽ ቶቪዲ ፊዴ ዱፍቱ ታታታሞ ኑሆ ጎበናንትኒ ጎት ወይ ዲስ ዲስ ማልታ ኑሆ ጎበናታና ለማዱ ቢምበድ በቃ ወረጂ ደጋኒ ቦደ ቦጅ ነመ እዚህ ማን ማደም መግዚ ተራጨቆ ማላተው እዚህ
biyyatti gaafa deebi'an si qaxxaama isa kana na dhiisiti. Ani sa'aatiin koo ga'eera nan ciisa. Ati si enjoy godhe. Gaaf gaafi akkas kootuutiin ufaan taphatu dhufuun naadha. Eshi raajii koo. Si yoomi iskaayilaayitiidha? Qidaamee dhufu. Jimaat akka nafne. Maa inni uffanni dirreessiin koodaala wayis norma yafallakka namtti labsawu? Nuun bataamu nu muzannixawu. Gin kaayitamu gannu. Naa hojjechiisi iddoo hojjechiisti sanatti nan kaffalaa dhufe. Mee kumee seenaa gootu tokko godhime as chakkoo bazii araatti tamis kan tamasaasaayi kan tagaa suuraa ceqamaa kan ka'e. Mansuur kan koo ispeeshaaliidha namattuu ni maal. Bakka ispeeshaalii godhiitii tamasaasaayi uffannaa nan jaallattu ana. Nan si jaalladha garuu kan koo ani qobaa ni hin jaalladhe. Ilaali gaafartee kana gara kennike anatuu na gaafatte gaaffii kana. Mansuur nan godhaba maal jedhama. Anuma tokkoon ishiisii hin jedha. Anillee baay'een si jaalladha garuu namnumti naa hojjate maal jedhee naa hojjate seete raachaati tiri. Namnumti naa hojjate maal jedhee naa hojjate seete raachaati tiri dantiidha. Nama hundarraa adda ta'uu qabda. Ispeeshaalii gaafa guyyaa yaadannoo Hacaaluu immoo nama hundarraa ispeeshaal ta'uu qabda jedhanii naa hojjatan. Maal godhu mansa? Uffatichi kabaadha. Waltaajjabna malee wanti wal aangoo hin qabu. Boonaadha koo mansa uffatichi kabaadha. Garuu wanta ajjabuun keenya. Eddana ni godhee biiroof aadaan turizimii Oromiyaa uffaticha muuzeemitti nan barbaada. Raajo sitti meeraamsina. Saaksiin parsantii 20-30 ol si cabsa. Keenyayyuu 20 taanaan. Afurtaman gashaam. Shantama galii dabalee 60-70 taanaan. Baay'ee seenaa kan. Akkas naa godhanaa. Saayizii laarjii suuraacee kan qabu naa qopheessuu hin dandeessu yookiin immoo baakgiraawundi anuufi suuraa namaa uffadhee neekoo yafaa yafeenit biraand ambaasaadarni. Bataan qonjo dizaayin kan barbaaddeen boru walii bilbilee natti himtaa isheettan himaa siif hojjattee siif qopheessiti. Bakka kalarruma ariifii naa hojjechiisi bannaati. Bataan qonjo bakka kilaas siif hojjatti kilaasii rakkoon hin jiru. Mishiraatee koo. Ashi Mansuuree. Ati gaa tokkoffaatti mul'achuudhaaf jechuudha gaafas. Anatu akkas barbaade bitu uummatatu barbaada. Uummati kun bakka tiraayidantiidhummaa kee kana mirkaneesseeraa ofii. Ndee maal xiyyaaqee loon. Dureera geemi kiraayi maal inni gaaffii maali gaafa. Kaleessa dhuftee mataa haranuu baate garuu. Maaliif maafan kaleessa dhufe? Kaleessa si beekneedha malee. Maali? Ndee waan baay'ee keessa dabarre. Kaleessa si beekneedha malee maal kaleessa dhufnaa? Abbaan biyyummaa keenya maa tureera mirkanoofne malee amma mirkanaa'e. Waan baay'ee asaambusaadhaan iyyuu boolee keessatti waggaa lama qabsoofne bara asaambusaa nyaacha. Intini kee suuraa kee dur ijoollummaatti akkas jeete iskiriinshuutii akka nan goone immoo askas jettee isaati kaateen. Gaafaati yoggas bira gaafaati dubaa irratti tasnaannaatu dabarnu. Alla sana dhugaa dubaa hin ture ati garuu qabsoofne turte raachi dhugaa hojii hojjettee taamati. Xinnoo ammoo gooniin raba lafaanirra. Gin umriin kee kun taadaa akkamiin akkas ta'uu danda'eera? Umriin kee qaala irraa of dhoksita malee. Miti ilaaman sun gaafa ammootti dhalattee guddattu akkuma ijoolleen daa'imummaarraa kawaasii taphachuu jalqaban qabsoof ammuma kana dhiyoo taatee dhalatta bara. Bakka umriidhuma kawaasiitti taphadhutti dhaga'amnaamin karaa cufumnaan barta. Si gale? Yaa garuu uummanni amboo gootaam ijoollummaa dhumaan gootummaa kanaan guddattu fakkaata siin. Bakka ijoollummaa dhumatti bakka akkasitti. Daffaadhuun takka amboo hin jiru wallaayi dhugaasii jedhu maaliilillee itti kottu homaa wallaayi irra teedha bilagre kanaaf akkas taateetis qaxalee. Kan akka haacuu nu kennite kan amboon. Baay'ee safarri keenya tokko baay'ee safarri keenya araada jedhama baay'ee olirraan fagaatu baay'ee olirraa dhiyoo. Parsanaaliigin walii galtaa turte. Baay'ee abbaan koo kan koo yaaddessaa weellisaa ture hora amboo keessatti. Hacaaluu faana parsanaalii waliin galu. Yeroo inni ambootii bahu ani daa'iman ture. Of course umriidhaanis gatii qabdanuuf. Abbaa koo faana garuu wal beeku. Ani yoomi yaadadha beektaa al tokko sagantaa wayii qophaa'ee sharaatanitti. Ingiduunis. Na gurbaa tokko wajjin wal dhabee dhageessettaa seenaa sana
ግባቶ እኮ እጅነ ቸራ ተንኬ ስትወልድ እንግዱን እያለ ታበርግ አና እንግዱ ሰዲታኒያ ጨ ውጅን አብኔ ተዋዘብኑ ወንት ተሄዳለቴ በቃ ዲሩ ማሽ ጋር መሰናርገን አላሁ አክበር ሂመራቴ ሂመራቴ ማይ ጉድነስ እዚ ሀጩን ላይክ ነመረትቲንቡ ቱ ወንቲ ፈኤ ዱፌ ዱርሰ ነመረትቲንቡ ኢቨን ጋፈ ሰቲ ቡዋንሌ ኦብሰጢ ኖቃ ኦብሰ ሰነ ደርበኒ ዳንጋ ሰነ ደርበኒ ጋፈ ቲ ቡዋን ስፔሻሊ ጋፈ ኦሮሞማ ሳቲን ኢቲ ዱፈን ገሩ ታስ ላይክ ዩገስ ኡምቴ ዱቢን በቃ ተው ራቼ ኮደሚ በቃ ተበዱ እንጆይ አርግ ና ደወል ይማሉ ራቼ ያደዱት የሆነ አንደወለለ ላርጅ ና ውጅቺ እንጂ ማተንቀላ ዋቅነ ቦሩ ሲቪል ቢለ ቦሩ ዋትሳፕ ረ ሲቪል ቢልን ሀሶፍነ ፌኔት የሆነ ፌኔትዩ የሆነ አስጅርት ይታ ይተን ይመስ ይፎጀት